الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم. Jirra jirtuu, baga jiraattan insha Allah. Mara keessanuu bakka isin jirtanitti nageenya Rabbii isin bira haa jiraatu isinin jecha. Warroota salaama gaafattan, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا، baga dhuftan insha Allah. Waliif daddabarsa, hiriyoota keessan biraan gaha insha Allah. Akkuma mata duree duratti isinii barreesse san, namni keenya waa'ee abjuu kanarratti manaamaan yoo waa arge hir'ina guddaa qaba. Ka sheekaallee ka hedduu manaama kana hiiku hin jiru. Garii yookaa manaama isa gammachiisu, manaama sila sadarkaa guddaa qabu faa argee akkasuma akka dhiisutu jira. Kanaaf heddumminaan waan yeroo hedduu namni irraa gaafatu, ani abbaa kiyya ka du'eetiniin jedhe akkanatti manaamaan argee, haadha tiyya ta duute akkanatti manaamaan argee, obboleessa kiyya ka du'e akkanatti manaamaan argee, yookaan hiriyyaa kiyya manaamaan isaa du'ee akkana tahee argee jedhee yeroo hedduu namni hiika akkasiisan itti barbaada jechaadha. Waan kanarratti nama du'e manaamaan arguu, abjuudhaan nama du'e yoo agartee, culamaa'iin akkamitti hiikan? Wanni isin beekuu qabdan, manaama hiikuu kana nama Rabbiin beekumsa kanaa isaa kennetu jira. Gaafa kaan Nabiyyallaahi Yacquub mucaan isaanii Nabiyyallaahi Yuusuf itti himeetiniin jennaaniin, قال لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا jedheen jecha. Hin himin jedheen. Aduu fi ji'a ka sujuuda naa godhan argee jedhee mucaan manaama abbatti himnaaniin, abbaan manaama kana namatti hin himinii, obboleewwan keetittuun dubbatin, kuni waan sadarkaa guddaa qabu jedhaniin jecha. Nabiyyallaahi Yacquub manaamni sun yoosuu galeef hiika manaama sanii sadarkaa guddarra kaayanii, Nabiyyallaahi Yuusuf akkasuma tahee argame boodarra. Akkasuma Nabiyyallaahi Yuusuf illee gaafa mana hidhaa turetti jarattiin manaama agarteetiin hin jennaaniin, قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي jedhe. Manaama hiikuu, abjuu hiikuu kana beekumsa Rabbiin naa kenne, badhaasa Rabbiin na badhaasee jedhe jecha. Kanaaf namni manaama hiikuu hedduutu jira. Yeroo ammaa kana keessattis culamaa'iin manaama hiikan hedduu jira, akka Doktor Shinqiixii faati, akkasuma sheeyni wayiillee biyya Maghribii, nama hedduu namni manaama hiiku jechaadha. Manaama kana heddumminaan ittillee hin amanan. Dhibbaan dhibbatti itti amanteellee dhugaallee jetteen fudhattu. Garuu manaama gaarii yoo agarteetiin jette baay'ee tokko gammaduu qabda, baay'ee tokko gammachuu keessa galuu qabda, wanni kun dhugama jettee haga tokko abdii horatuu qabda jecha. Saniif manaama har'a nama hedduutu waan kana irraa gaafata. Nama du'e manaamaan arguu kana mee culamaa'iin akkamitti hiikan ka jedhu, warroota manaama hiikan keessaa المفسر الجليل Ibnu Siiriin, Muhammad Ibnu Siiriin, nama manaama hiikuun beekamu, nama abjuu hiikuun beekamu. Nama du'e manaamaan yoo agarte akkamitti hiita, hiikaan isaa maa inni ka jedhu kana waliin laalla jechaadha insha Allah. Kanaaf manaama wayta agartan hin cal'isinaa, haga tokko nama jaalattanitti manaama san hiikkatuu mokora. Maa inni manaamni kun, hiikaa manaama kanaa maa inni jedhaati akka hiikaa itti kennitaniif yaalii godhuun ammootu isin mara bira haa jiraatu isiniin jedha. Doktor Shinqiixii nama akkaan tafsiira hiikuun beekamu, namni wahii itti bilbilee maal jedheen? Ani nama duraan nama hiriyyaa wahii qabaa, eegasii wal dhabneeni hiriyyaa kiyya kana ajjeesee, qaama isaa kana morma irraa darbee, miila isaa irraa muree, qaama isaa kana guutuu cicciree, eegasii qaama isaa ka ciccire kana akka namni hin agarre dhooysuudhaaf peestaala ka zubaalaa kun hin jiraa miti, ka qumaamaa waan garagaraa keessatti darban kana keessatti walitti qabee, maa inni hiini kun jedhee ni gaafate. Sheekh Shinqiixiin حفظه الله maal jedhee deebisee? Manaama kana, manaama inni nama ajjeesee ruuhii namaa baasee morma irraa darbe kana maalitti deebiseef? Silaa namtichi akka ufiitti manaama san eega arge, an namticha san nama wal dhabbii qabaniini isa ima ajjeesaa jechatti fudhate. Garuu dubbiin akkasii miti, faallaa itti garagalte jecha. Hiika manaama kanaa sheeytichi faallaa deebisee hiikeef. Akkuma inni itti hiike san taatellee, akkuma inni itti manaama san hiikeef taateetiniin argamte. Maal jedheen? Ka ati morma irraa murtee isa achi darbite kuni sulhitu jedduu keessanitti argama. Namtichi kuni. Dubbiin teessan akka ati morma isaa irraa murte sanitti dubbiin teessan muramtee, haqatee tasirraa fuudhe sii galchee, dubbii fixattanii walitti araaramtanii hiriyyaa dhugaa taatanii jedhee sheeytichi akkanatti hiikeef. Akkasuma taateetiin hin argamte jecha, akkasuma taateetiin hin argamte. ومن العجائب أيضا، Sheekh Shinqiixi makana gaafatanii itti bilbiltee dubartii wahii maal jetteen? Ani abbaan kiyya shalala qabaa jetteen. Abbaan kiyya qaamni isaa miilaan deemuu hin dandayu, nama miilli irratti laamshahee, nama dhukkubsataadhaa, miilaan socho'uu hin dandayanii. Manaamaan isaanii ol ka'ee deemu argee, abbaa kiyya kana abjuudhaan isaanii ol ka'ee deemu argee jettee gaafatte. Jennaani sheektichi kuni maal jedheen? Abbee deemuu hin dandahanii? Ee, deemuu hin dandahan. Namatu ol qabee lafaa kaasee hammaama seensisaa? Ee. Maarree waan gootan, abbaa keessan kana khidmatti jabaadhaa, halkanii guyyaa waliin dhaabadhaa, waan isaan barbaadan hojjadhaa, du'aa'ii irraa fudhadhaati, abbaan keessan kuni kara ganda aakhiraa deemuuf kalutti jira. Deemsi isaan ol ka'anii deeman suni kara ganda aakhiraa deemuu hedanii, addunyaa kanarraa godaanuu hedanii. Kanaaf abbaa keessan kanatti tola oolaa. Deemsi isin agartan suni deemsa miilaa osoo hin taane du'a hedanii jedheen sheeytichi kun. Eegasi jecha isaanii kanaan namni gariin tafaaja'a ta'e, yaani itti ulfaate. Akkamitti du'a namni, Rabbi malee namni ammootuu beeku hin jiru, akkamitti akkana jedhanii jedhe. Eegasii garuu namni hedduu wayta isaanitti himu, akkuma isaan jedhan kana abbaa kiyya, nama kiyya yookaan haadha tiyya, obboleettii tiyya ta miilaan deemuu hin dandeenye manaamaan ta ol kaatee deemtu argee, achirraa kun ji'a tokkotti duute jedha, kun ji'a 2 jedha, kun ji'a 6 jedha, kun ji'a 8 jedha, kun waggatti jedha. Sheeytichi akkanatti ammootu Rabbiin isa waffaqe jecha. Wanni an kana isinin jedhuuf maaliifi? Manaama kana nama hiikaa isaa ammootu Rabbi isa beeksisetu jira. Namuma manaama hiikuu Rabbi beekumsa kana isaaf kennetu jira jecha, insha Allah. Kanaaf mee Ibnu Siiriin aalima beekamaadha. Nama du'e manaamaan arguu akkamitti ammootuu laal. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Nama du'ee manaamaan arguu akkamitti hiikama jennaaniin, rahimahullah, Ibn Siiriin akkaataa nama ati itti du'e kana agartellee barbaachisaadha. Nama du'e kana akkaataan ati itti agartullee barbaachisaadha. Sanirraa jedhe inni walumaa galatti namni du'e kuni nama du'e manaamaan yoo agarte hiika lama qabaa jedhe. Nama du'e manaamaan abjuudhaan yoo agarte hiika lama qabaa jedhe. Tokko, tadullu alaa makaaniyyati almayyiti fil janna, sadarkaa namtichi du'e suni jannata keessatti sadarkaa inni qabu qajeelcha. Nama du'e manaamaan yoo agarte, abbee haa tayu, haati haa tayu, obboleessa kee haa tayu, namni sun amantaa islaamaa irratti yoo du'e, sadarkaa namni suni ammootuu Rabbi biratti qabu, kabajaa inni Rabbi biratti qabu irratti qajeelchaa jedhe. Tokko kanaan hiike nama du'e manaamaan yoo agarte. Lammaffaan, tadullu ala alkhayri lisaahibi alhilmi wa tuuli umrihi jedhe. Hiikni lammaffaa, nama du'e manaamaan ati arguun, abjuudhaan nama du'e yoo agarte, atummaan nama du'e agarte sunuu nama khayrii tahuu, ammallee umriin kee dheeratu irratti qajeelchaa jedhe. Hin dhageettaa miti? Atummaan nama du'e agarte suni yookaa abbee, obboleessa kee, obboleettii tee yookaa nama hiriyyaa keetii nama du'e tokko manaamaan yoo agarte, atiin nama san agarte nama khayrii tahuu, akkasuma ammallee umriin si dheeratu irratti qajeelchaa jedhe. Umriin kee si dheeratu irratti ammootuu qajeelchaa jedhe. Yoo jedhe ammootuu namni du'e kun yoo kasitti lallabu taate, nama du'e kana ofiin agartuu ofii sitti lallaba. Ebeluu sani ka du'e sani jechaa hin beeyta, haasawa isaa kana, sagalee inni sitti lallabu kana hin dhageetta. Gaafana yadullu alaa qurbi ajalihi jedhe. Nama kana atiin manaama sagalee namticha kanaa dhageette, duuti sirratti ammootuu, duuti kalaahu irratti ammootuu qajeelchaa jedhe. Namni du'e nama yaamuun, si yaamuun isaa sillee yookaa duuti sitti kalaahu irratti ammootuu qajeelchaa jedhee akkanatti hiike. Sanirraa jedhe, wa idhaa ra'a ash-shakhsu fil manaam, namni tokko abjuudhaan yoo arge jedhe, abjuudhaan namni tokko yoo arge, anna al-mayyita yatahaddathu ma'a, namtichi ammootuu du'e kun isa wajjiin haasawa, nama du'e wajjiin haasoyta yookaa hiriyyaa kee, obboleessa kee, obboleettii tee ta duuteetiin hin jette wajjiin haasoyta, waliin dubbattan, waliin haasoytan, wayaxlubu minhu shay, waa sirra barbaada namtichi kun. Sii galaa miti? Waan akkanaa akkanaa naa godhi, Ebeluu teenna waan akkanaa naa godhi, yookaan haateefaa taate, abbaa keefaa taate, waan akkanaa naa godhi jedhee waa si kadhata. Namtichi du'e kuni waa naa godhii siin jedha. Hajaa wahii sirra barbaada jecha. Gaafana jedhan, namni du'e kuni manaamaan agartee yoo ka waa sirra barbaadu tahe, dalaalatun calaa haajati almayyiti lissadaqati wadducaa'i min saaxibi alxilmi. Akkanatti hiike. Namni du'e tokko abjuun isaa waa si kadhatu, nyaata haa tayuuti, homa garagaraa, ebelu waa naa godhi, waa na qarqaari jedhee isaa si kadhatu yoo agarte, namni suni sadaqatti hajamaa, irraa sadaqachuu, ammallee du'aa'ii isaa kadhachuu, araarama isaa heddummeessuu, akka Rabbi isaa araaramu, akka Rabbi warra jannataa isa godhu, halkanii guyyaa "Allaahumma ighfir lahu, yaa Rabbi isaa araaram, yaa Rabbi jannata isa qubsiisi." Yoo abbaa kee tahellee, yoo haadha kee taatellee, yoo hiriyyaa kee taatellee, nama akkasiisanii araarama kadhachuun barbaachisaadha jedhan. Kuni gaafa kam isiniin jedhe? Nama du'e san yoo isaa waa sirra barbaadu, waa naa godhi isaa siin jedhu yoo ka agarte taate jecha, yoo ka agarte taate. Akkanatti hiike kana. Kanaaf namni hedduu "Abbaan kiyya natti dhufee manaamaan akkana naan jedhee, abbaan kiyya waan akkanaa akkanaa naa godhi naan jedhee, abbaan kiyya waan akkanaa akkanaa na dubbattee, haati tiyyallee waan akkanaa naa godhi naan jettee, du'aa'ii ammootuu naa kadhadhu jettee, araarama naa kadhadhu jettee," waan akkanaa yoo waa sirra barbaadan, irraa sadaqadhu, du'aa'ii kadhadhuuf, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Akkasi. Lammaffaa jedhe, nama du'e kana yoo namticha du'e kana kasi wajjiin haasawu yoo ka agartu taate, وهو يتحدث معه، si wajjiin haasawa. Namtichi du'e kun manaamaan sitti dhufeetumaan si wajjiin haasawa. ويقول له أنه على قيد الحياة، ani bar hin jira, ebelu bal an hin duune, hin jira, waan du'e na seeta, an hin duune, hin jira jedhee sitti haasawa. Namtichummaan du'ee qabrii keettanii yoo eegaa yookaan awwaaltanii waggaa geettan, waggaa hedduu geettan, kuni manaamaan abjuun sitti dhufee "Ani hin duune, waan du'e nan sehinaa, ani nagaa qabaa" jedheetini yoo kasitti haasawu taate, كان في ذلك دلالة على علو وارتفاع منزلة هذا الميت عند ربه. Sadarkaa namtichi kuni, namtichi du'e kuni, sadarkaa inni Rabbi biratti qabu. Hin duune siin jedhaa jiraa miti? Du'e garuu inni du'ee jira, ani hin duunee siin jedha. Manaamaan abjuudhaan agarte, namtichi kun Rabbi biratti sadarkaa qabaatuu isaa, qananii keessa jiraachuu isaa sanirratti qajeelchaa jedha. Namni du'e tokko "Lakki, ani hin duune" jedhee abjuudhaan yoo sitti dhufee, heerri duraa Islaamummaa irratti du'uudha. Islaamummaa irratti du'ee haala kanaa yoo ammootu manaama abjuu isaa yoo ka agartu taate, namni suni Rabbi biratti sadarkaa gaarirra jira. Rabbiin jannataan isa badhaaseetiniin jira jechuu hiika akkanaa kanatti hiike Ibnu Siriin rahimahullah. Rabbi rahmata isaa haa godhu, nama beekamaadha. Nama akkaan manaama hiikuudhaan beekamu, Qur'aanaan wal qabsiisee jecha. Kanaaf maarree ati nama tokko haala kanaa yoo ka agartu taate, "Ebeluu keenna ani hin duune, mucattii teenna ani hin duune," haatee, abbee, hiriyyaan kee, namni garagaraa sitti dhufee "Bara ani hin duune, ani fayyaa qaba" yoo kasiin jedhu taate, namni sun Rabbi biratti sadarkaa qabaatuu isaa beeke. Maaliif Rabbi dubbatee "إن الأبرار لفي نعيم" jedhe? Warri khayrii, warri toltuu dalagu qananii keessatti tahoodha jedhe eega du'aniillee. Eega du'aniillee. كل نفس ذائقة الموت. Eega duuteetiin jette. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار، كإبدرا فقيفمي، وأدخل الجنة، جنة سيني، فقد فاز، ملكاهيتين جرى ربي. Milkii argate jechaa. Namtichi kun milkii argateetiin jira. Eega takkittii tana du'e sanboota duuti biraa hin jirtu jecha, lubbuun isaa qananiidhaan jiraatti. Kanaaf Rabbi Qur'aana keessatti suuraa Baqaraatti "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون" jedhe. Akka inni beekutti jiran jecha. Nama jihaada keessatti du'e hin du'en jedhinaanii, jarri hin jiranii, Rabbi biratti akka gaarii hiree gaarii keessa jira waan taateef, du'e jettaniitiin nama shahiidee, nama jihaada keessatti du'e, Rabbi nama du'e jettaniitiin hin yaaminaa jedhe. Maarree kanniinii wal qabsiisanii, namni tokko eega du'e abjuudhaan "An akka gaarii jira, an hin duune" yoo kanamaan jedhu taate, namni sun sadarkaa gaarii qabaatuu isaa agarsiisaa jedhan. Meeqa hiini amma? Lama hiini. Lama jecha. Nama du'e manaamaa yoo agarte amma hiika meeqa itti kennine? Hiika lama itti kennine yaa. طيب, hiini sadaffaa, yoo namtichi du'e kun si wajjiin haasawa, abjuudhaan waliin haasawutti jirta namticha du'e kana, يتحدث معه وهو غضبان أو يلوم عليه، dallansuun sitti haasawa, aariidhaan si dhaalataa, sitti dallanee. Maa waan akkanaa akkanaa dalagde? Maa waan akkanaa hojjette? Si komatee komiidhaan aariidhaan nama du'e kana yoo kasitti haasa'u agarte, haatee tahee, abbee tahee, nama beeytu tahee, mumkin nama hin beeyne iyyuu tahee, nama du'e tokko isaa siin lolu, dallansuudhaan miira aariitiin isaa sitti dubbatu yoo ka agartu taate, kaana fi tilka ru'yaa taxdhiirun, manaamni suni siif ammootu, atiin abjuu akkasii agarte suni siif ammootu dinniina, sirriin jirtu karatti deebi'i. Fahiya tadullu calaa irtikaabi saaxibi ilxilmi lidhunuubi walmacaasi. Atiin manaama abjuu akkasii agarte suni macsiyaa hojjataa jirta, badii dalagaatiniin jirta, waan Rabbii walitti si buusaa hojjataatiniin jirta waan taateef, irraa deebi'i, waan dalaydu kana dhiisii jechuu irratti qajeelchaa jedhan. Namni du'e tokko yoo isaa siin lolu agarte, isaa sitti dallanu yoo agarte, isaa maaliif waan akkanaa akkanaa dalayde jedhee isaa si komatu yoo ka agartu taate, maal jedhan? Atiin manaama san agarte, atiin abjuu san agarte, sirrii hin jirtu, dogongora raawwataa jirta, waan hin taane hojjetutti jirta, waan san akka dhiiftu sirraa barbaada jecha. Waan san akka dhiiftu sirraa barbaada. Maarree ati manaama akkanaa yoo agarte uf deebitee uf laaluu qabda jecha. Namni du'e tokko abbee eega du'anii isaanii siin lolan, isaanii sitti dallanan, haatee isaa haatee ammoo tasitti dallantu, ta gammachuu sirraa hin qabne yoo ka agartu taate, uf deebi'ii uf laali: maal dalagaa jira aniin kun? Aniin kun khayrii hojjetaa jira moo hamtuu hojjetaa jira? Waan Rabbii walitti na buusuu dalagaa jira moo waan Rabbii walitti na hin buufne hojjetaatiniin jira jettee qorannoo keessa uf seensisuu qabda jecha. Uf qormaatuu qabda, mee miizaana kee laaluu qabda jecha gaafan. Yoo miizaana kee laaltee nama hin salaan, namuma kijibu, nama badii garagaraa dalagu yoo ka ta'u taate, ahaa, abbaan kiyya namni du'e manaamaan natti dhufee naan loluun suni anaaf gorsa tahuu qaba, karatti deebi'uu qaba, sirraahuu qaba jettee karaa duraan dalaydu san irraa karaa khayriitti deebitee hojjatuu qabdaa jechuu. Hojjatuu qabda jechuu. Kanarratti ammootu qajeelchaa jedhan. Inni afraffaa وكلما طال حديث صاحب الحلم مع الميت jedhan. Yoo haasawa dheeraa waliin haasoyte, nama du'e kana abjuun agartee haasawa dheeraa waliin haasoytan, haasawa dheeraa yoo waliin ka haasoytan ka agartu taate, baay'ee waliin teettanii, waliin nyaattanii dhugdanii, haasawa dheeraa waliin haasoytan namticha kana wajjin, دل ذلك على طول حياة صاحب الرؤيا jedhan. Gaafa nama du'e kana wajjin yeroo dheeraa yoo waliin ka haasoytu taate, sihii manaamaan namticha san argee, Rabbiin umrii kee si dheeressuu, umrii kee keessa Rabbi barakaa kaayuu, atiin kuni nama barakaa tahu irratti qajeelchaa, umriillee ni dheerattaa jechuu irratti qajeelchaa jedhan. Akkanatti hiikan jecha. Akkanatti hiikan. Nama du'ee yoo ka agartu taate, heera amma isinii hime kara heera amma afurii fi shanii kana akkanatti ammootuu hiikuun barbaachisaa akkanatti.